فيزيولوجي اوف فيميل ريبرودكتيف اورجان مال دلقة عسان والورمات اخذ برتو تاخن مال دلقة عمولي والورمات اخوني دلقة انساني بوبرتي جيتشون مالي درا بوبرتي جيتشون صدر كاسا لميسو جيتشون The age of sexual maturation جانين عمري sexual activity تيفيتي بالشاتن This is a stage of life at which sexual secondary sexual characteristic is appear. Sadarkan salami sura baketti mulatu. Mulatu le salami sura baketti mulatu asi. Girlies amma gawre dubartota begin dramatically dramatic development and maturation of reproductive organ at approximately age of 12 to 13 years. guddinaa fi bilchaachuun orgaanii wal hormaataa kunii guddinnisaa tilmaamaan umrii 12 irraa hanga 13 achitti eegala. Also the mechanism that initiate akkaataan inni kun itti eegalamu this dramatic change is not well understood. Garuu sirriitti iddaan hin baane akkamitti eegalama. Garuu The hypothalamus under direction of the central nervous system may initiate yaame yaadam. Hypothalamus idaatiitu ajaja central nervous system itiin eegalchiisa yaame yaadama. Or regulate mechanism set to turn on yeroo sani qulfii dhaawu. Takka yeroo san eegalchiisa start godha gonadal functioning as designed. Gonadal jechuun dubartii ta'uusi takka dhiira ta'uusi yeroo san ajajinti kennamu akkas jedhamee yaadama. There is wide variation in the time that amma egaa yerooleen adolescentiin developmental stage keessa dabartu garaagarummaa hedduu jira yeroonis adda adda. However sequential order isaa wal fakkaataadha. Takkarraa kaanii takka dabruun wal fakkaata yeroo illee garagara ta'u. Haalli isaatiis garagara ta'u. Ingerlis amma gaafarra dubartootaa keessatti pubertal changes jijjiiramoonni tokko tokko saalammeessuudha. Sadarkaa saalammeessuu gahee wantoonni ibsa jijjiiramoonni yeroo san jiran order of marked physical growth yeroo san qaamaan guddachuu fa'a. Increased transverse diameter of pelvis pelvisiin guddachuu breast development harmi guddachuu growth of pubic and axillary hair rifeensi qaama hormaataa irratti biqiluu fi bobaa jalaan rifeensi biqiluu fi vaginal secretion or menarche xuruu inni itti dhufu. Menstrual cycle jechuun tun maali? Marsaa laguu jechuun. Menstrual cycle is also maqaan isii ka biraa female reproductive cycle jaaniin raaraa baatii jechuun. Can be defined as yoo heenyu isa kana periodic uterine bleeding jaaniin yeroo yeroodhaan dhiiguu gadaamisaa jaaniin in response to cyclic hormonal change marsaa jijjiiramuu hormoonii irraa kan ka'e yookaan immoo serious changes haa tokko irra ovaarii jijjiirama ovaarii irra dhufu uterasii irra akka dhufu akkasumas sarviksii irra dhufu in response to hormonal change jijjiirama hormooniitiif jecha jijjiiramoota isaan kanarra dhufe irraa dhiiga dhufuu jaamee akkasitti hiikamu. The average age at which menarches occurs yeroo jalqabni dureen itti dhuftu first menstrual periodiin kan dhuftu averageen isaa umrii 12 tuqaa 8 jedha. Amata 12 fi baatii 8 jedha. This may occur as early as age 9 as late as age 17. Yoo jarjarte ama 9 yoo turte 11 as jedhu dhufti jedha. The purpose of menstrual cycle is maali kaayyoon marsaa laguutu to bring ovum to maturity. Ovumii kara guddachuutti
كلية أنا وفهمت جون كلية كلية أنا خرجوا الدنيا تفيد وقافي تيشو بتراسي ده أنا هاريوم سو رينيو بترين تيشو بيد that will be responsive to its growth should it be fertilized. إذا يو إلمون رتو ممتي جي إيه قبائي جروسان يافتيتي هاريت تماس وفكو بيشي the average age of onset of average age of onset menstrual cycle is باتي غياني سيني تروشتو جيتوما onset of menstrual cycle average غيا دي دمي تكرر عنك سوق دمي جنيت the accepted average length is كمو فرطما قبو دي غيا دي دمي سديت أما غيا دي دمي سديت كون وني نمانغالي نما دي دمي سديت كون لكوشة دي كالندر ايتوبيا تين كالندر كمتاسي غيان توكوسي غيا خمي غيا منستريشين انتروفت أجر راخاتي غيا دي دمي سديت لكاواتي غيا سن انتروفتي جمعاس دي دمي سديت جيجونيس كغيا دي دمي تاكاتي انتروفتي جانيس أرى وقانيف تورين تروفت تاكا جدي لكاواتي أسر راجو وقاد ديدة ميتا كغيس أجيت تلوتي جيجو كاسو دومي شني تيسا كاسي The length of average menstrual flow is هنگو تورين توني رايا تو ديني هوني غويا توكو رانگو غويا ساگالي دي Average length is نمو غويا شاني يتو غلي شان غويا شاني غويا نسي ياتو Amount in ديگا ياهو سنو هنگم تاك It is wrong Sporting راخاسي هنگو ملي سد ديتا ميتيا average sporting jechun tapi tak sana rakhase ange meli de tamit achol kutun ko dini sirabo for body structure that involve in the normal physiology of menstrual cycle qamuta chasak ama afuritu menstrual cycle khana khisatir mataja isanis hypothalamus pituitary gland ovary dafi uterus cervix uterus majalati ermati isan kanati tu gaye gudda khisa kab menstrual cycle hejati some women may experience abdominal pain during ovulation dubartoonni tokko tokko yeroonii fi turiin itti dhuftu garaan dhukkuba and the release of accompanying prostaglandin sababni isaa hormoonii kanaatu prostaglandin kajaamu kun waan gad lakkifamee fi garaan dhukkuba some even tokko tokko ammaas notice irritation bilbilchuullee danda'a wind drop or two of follicular fluid or blood spill into abdominal cavity yeronevi gabui dini lafati takamo dini kharagarati sawba buf takadangalan sawba garati bufi irritation itulufaja belbelju this pain is called kubintu maljamti makansi ميتال شيرماز يعني ميتال شيمرز يعنيني may range from few sharp cramp to several hour of discomfort يرو مواتي كوفلالي سور راخاسي يرو اير تودا في رتو نكو بي يرو منستريشني سنين few sharp cramp كبتي تيكو سلان سيمرو في راخاسي يرو اير تودا في رتو It is typically Asian number agamti. Feel on either side of abdomen. Nanna ovari da. China china gara khane china la mani ratti. Number agamti. May be accompanied by. Yoro wan kana ferrat da gyan. Mal tu jala dufa. Iskanti vaginal spotting. Diga ti jala dufa. Diga gurra chachu. Iskanti yechun. Khani gurra chata yechun.
It is known as Michel Marzijanin. Menstrual cycling kun phase iga fula guya khise daba khajal kaba proliferative phase yani proliferative phase ini immediately following menstrual flow yeroni fi turin irayat isa san ordo fi phase in jal kaba dufu proliferative yani it is occurring first 4 or 5 day of cycle guya afra farati turin igalti guya afra farati ukhamu guya shana farati egal endometrium or lining of uterus is very thin yerosan endometrium takamu lairi kadamisa baye kallada only approximately one cell layer in deep yo gafageñe sala koini layera to kofa celli to layera to kofa abdutu jira yerosan As the ovary begin to form, ovary lakuma, umamu egaltun, ovarin estrogeni, umu lakuma egaltuni, the endometrium is begun to proliferate. Udachu egal, la proliferate chungun, udacha egalu, kallasana rakhaye, udachu egal. In follicular fluid, under direction of pituitary follicular stimulating hormone ovarin yerotam estrogeni oomishti dhangala'a follicular fluidi jaamu ajaja dhannacha hormoniidha hormoni pituitary follicular stimulating hormoni ka jaamu hormoni san gallakkisuudhaani ovarin estrogeni uumuu eegalti yeroo kana endometrium is begin to proliferate or grow very rapidly kani duraan layera seeli only approximately one cell layer ture jenne yeroo kana increased thickness approximately 80 fold dachaa saddeetta this is increase continue for first half of menstrual cycle guyyaa afurii takkaa guyyaa shanii eegala jenne achirraa ka'ee hanga guyyaa 14 inni kun itti fufa marsaan tun proliferative phase yaaniin dhaaba gadaamisaa ka diigame san jaaruu jechuudha feesiin tun feesiin itti aantu sakireetarii feesi yaaniin sakireetarii feesiin waa tokko in the next half of menstrual cycle depending on wanni asii booda amma gaa guyyaa 14 irraa finne ka asii booda dhufu kuni menstrual cycle kanarra maaltu dhufaan maal irratti hundaa'u aja whether release the ovaries meet killeen gallakkifamte sun spermia harkatte moo is fertilized by spermatozoa spermiidhaa wajjin wali dhuftee ilmuun uumamte if fertilization does not occur yoo fertilizationiin kan uumamin taate kan gaggeeffamin taate corpus luteumin in the ovary corpus luteumin kun ovary keessa jira begin to regress after 8 to 10 days ni dhaaba regress jechuun degrees jechuudha guyyaa 8 irraa hanga guyyaa 10 tti booda ni dhaaba fertilizationiin gaggeeffamuu baate inni kun gattiqqaate jechuun As it regresses, production of progesterone in the estrogen is decreased. Maga estrogeni the progesterone yo maddu jiraatan wani ni guddata proliferative phase keessatti. Secretory phase takka maddisiisu takka dhaabu. With the withdrawal of progesterone stimulation. Progesterone dhaabbachuu kanarraa ka'ee endometrium of uterus began to degenerate gattiqqaataa deemu at approximately day 24 or day 25 of cycle guyyaa 24
زادي تمشيني اما غا خليم بالشاتي منستريشني ايغل وديم يونيف فرتلايزيشن ان جي فامي ديجنريشن ان جيرو ذا كابيلاريز رابتشر اما غا اندوميترامي غوني كتقاچو ايغل غواجنو كابيلاري نچ فيسي جيرو چچيتي دي ويز مينيت هيموراجي اندو ديني ايغل Endometrium is slough of kaduran guddacha dhufe sun wal irraa diigamaa dhufeeti menstruationis istaarti. Marsaa kana leeyisa. Amma egaa suuraa kana ilaali. Suuraa kana irratti wanni jiru kontiroolli baha hypothalamas jalqaba hypothalamasiitu to'ata. Hatti aanu jiru anterior pituitary hormoonidha. Anterior pituitary hormone hormone abbaa lama gad lakkise. FSH kun follicular stimulating hormone. Follicular stimulation kun waa sadii godha. Follicle killeen xiqqoon sun akka mature taatu akka guddachaa deemtu san godha. Guyyaa tokkorraa hanga shanii jaha hanga 14 15 hanga 26 diidamii torbaa fi diidamii saddeet ji'a adda goodee jira. Guyyaa tokkorraa hanga guyyaa shanii kana maaltu yaa menstruationii jaalli. Guyyaa jaarraa hanga 14 kana isaa ijaaruu deema istiroojiniin madda. Yeroo istiroojiniin madde ni uumama inni kun endoometiriyamiin kun. Guyyaa 14 hoggaa gahe ovuleeshiniin guyyaa kana jalqaba. Guyyaa 15 irraa hanga guyyaa 20 fi 6 jidduu progesterooniin gad xiqqaachaa deema. Istiroojiniis gad xiqqaachaa deema. 26 geenyaan yoonii fertilaayizeeshinii argachuu baate dibahaa jechuudha. Dijenereetiv fees kan jennuun suusan. Suuraa gadii kana laalimmaas. Yeroo menstruationiidhaa yaa eeddume. Prolifereetivii keessatti ijaaramuu eegala. Sekireetarii feesii keessatti sirriitti guddata. Booda waggaa dhabe immoo akkasitti diigama jechuudha. Kabaraa biraastii anatoomii harmaati. Fiimeel biraastii naawun asmaamarii gilaandi jaaniin xannacha aannanii xannacha hoosisan. Aar asasarii orgaan of riproodaakshin jaaniin ka gargaarsaati. Beezikiin karaa ujummoo sani kun ammoo ka deeggarsaati. Situeeshiniis bakki inni hin jiru eessa? Namuma harma kana hin beeknee fuu bakki inni jiru? Waan biraastii situeetid on each side of sternum and sternumii kana cinaa bitaa fi mirgaa jira inni kun. Extend between level of second and sixth rib. Eessaa fi eessa jidduu jira gaduu dheerinni isaa. Cinaacha lammaffaadhaa fi jahaffaa achi jidduu jira. The breast is lying superficial fascia of chest wall. Maashaan isa kana qabee jiru kun maal jaaniin superficial fascia jaaniin dhaaba qomaa kanatti achi qabee jiru kun. Over the pectoralis major muscle maashaa hedduu jira gaasirra. Maashaan isa kana qabee jiru kun kara gubbaa kanaan superficial fascia jaanii isa kanaatu pectoral major muscle wajjin walitti hidhee ligaamentiin isa kana maas bakka dhoorketu suspensarii ligaamentii jaanii ka akkana ol harkisee taa'u. Shaapiin biraastiidha. Each breast is hemispherical swelling. Gamana asii ta'ee jireenyu. Has a tail of tissue extended toward the axilla. Eegee qaba ammaas harmi kun. Kara bobaa jalaatti. Eegeensaa gamasii iskaati bobaa jalarra. Axillary tail qaba. Eegeensaa
bubaajalaa gama nafaati. Saayiziin isaa saayiziin isaa garagara. Saayiziis varii wiis iich indiviijuwaal eend isteej oof diivelopment as weel as wiis iich waasatii irratti hundaa'u laa saayiziin isaa nama irratti hundaa'u sadarkaa guddinaa irratti hundaa'u akkasuma umrii namaa irratti hundaa'u. It is not uncommon for one breast to be little or larger than the other. Amma kuni nama hundarra tokkoo miti. Harma tokkootu tokkorra xiqqaadhaa, harma tokkootu tokkorra guddaadhaan tokkoo miti. Wal caaluus danda'a, wal qixa ta'uus danda'a. Istiraakcharii isaa, giroos istiraakcharii isaa yoo ilaalle, giroos istiraakcharii jechuun caasaa isaa kana tokko tokkoon adda guurree yoo ilaalle, aagzilarii teeyiliin eegeen isaa is the breast tissue extend toward the axilla. Tishuu harmaata gara bobaatti gara saantu suniin teeyil jaaniin eegee eeroolaa qaba. Eeroolaani sarkulaar eel of loos pigmenti diskiin about 2.5 cm center of each breast. Walakkaa harmaatti halluu gurraacha haa qabu san ka geengoo fakkaatu san walakkaa harmaa jiru sentimeetira 2.5 ka dheeratu saantuu eeroolaa jaaniin mucha gurraacha san. Within the area of erola lies 20 sebaceous gland. Naannawa mucha san xannachoota waama sebaceous gland jedhaman 20 jira. In pregnancy yeroo ulfaa xannachi kun this is enlarged ni guddatu. Known as Montgomery tuberculosis jaaniin yeroo guddate. Sababni harmi yeroo pireginaansii guddatuuf kana nippiliinsa fiinxee harmaa jechuun nippilii jechuun fiinxa lies in the center of erola walakkaa gurraachaa san jiraachuu qabu. As the level of fourth rib suduuda cinaacha afuraffaadhaatiin jiraachuu qabu fiinxisa. The surface of nippilis naannoo inni muchasanii perforated by small office uraa xiqqishoo qaba. Which are opening your lactiferous duct. Ujummoo aannaniiti taphatu. Lactiferous duct jechuun ujummoo aannaniiti. It is covered with epithelium. Inni kuni epithelium-iidha haguugee jira. Microscopic structure isaa yoo ilaalle, seelii isaa xixiqqoo yoo ilaalle, breast is composed of largely glandular tissue qaba. Tishuu xannacha hedduu qabdu. But also some fatty tissue. Fatty illee keessaa qaba. It is covered with skin. Gogaatu haguugee jira isaan. This glandular tissue is divided about 18 lobes. Kutaa xixiqqoo 18tti itti qoodamti. Isiintu. Which are completely separated by bands of fibrous tissue. Tishuu fayibariidhaa. Tanaan ta'adda baasu tuqaatii xiqqishuu bakka 18tti dabaati. Fayibaras tishuun kan haguugee jiru san kophatti dhugaa kana irraa fuute kophaa waan haguugamee jiru kophaa ba'a. Kopha jirti jechuudha. Walitti makamu. Alveolaayii qaba inni kun. Alveolaayiin tasuma baasanii miti. Containing milk secreting cell. Seelii aannan maddisiiftu. Around each alveolus naannawa alveolaayii kana myoepithelial seeliidha jira. Yeroo takka takka maal jaamti? Sometimes called basket or spider cell jaaniin. Baasketii saaphana yookaan immoo spider cell. Spider jechuun waan saaphaphu duuba sanii kurfoo qabdiin takkasii. When these cells are stimulated, yookaan seeliin tuni kakaate by oxytocin, hormone oxytocin jaamu, they contract releasing milk into lactiferous duct. Aannan gadhiisuu eegalti ujummoo tanatti. Lactiferous tubulii jira. Lactiferous tubuliin small duct which connect the alveoli. Ujummoo xixiqqoo
البيولاي دا ولت كونم تجرتو لاكتي فرس تقول جاني لاكتي فرس داكتيني سنترال داكت انتو ويش تقولي سران كوني خوالك كاجي وخان هندي تلاكو لاكتي فرس تقولين كون البيولاي تي داجر لاكتي فرس داكتي خانتي ماسكا يداجر لاكتي فرس تقولين قدواني سخان لاكتي فرس داكتي خان خناتي تو آنن على باسا جيتو واني انجم ماسا وجرو ارمي نبيلين كارخانا فين تاخد ايرولا نمو إسا بيجمان دي تايسان داكتين إسا خيسان جيرو سان وجمو هده جيتو البيولاين إسا خكرو فاخانا لوبي لوبي غبا خجنزو توني تاكا فيري فيري تي تي كون راول جرتو دون لينفي نودي أنا جتتك تايل إنسا دوبان جرتي